الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كبجمتوتا دعوتوتا أردفتوتا شانا لقاتنا إسلام الحمد لله بقى ربين ويا جمعة نسنجي جيجا سكنتا قبي keessummaa guyyaa jum'aa qabannee dhufnee jira. Qophii kanaanis keessummaa tokkooniin isin wal barsiisa. Keessummaan kun keessummaa haaraa miti. Keessummaa kanaan duras ittiin wal bartanii jirtan miti. Har'a immoo bal'inaan keessummaa kanaan wal barraa hordoftoota keenya nu waliin turaasiniin jira. Egaan daawwattoota keenya qophii keessummaa keenya guyyaa jum'aatii walitti deebineeti kan nu jirru. Qophii keenyaan keessummaa kunoo keessummaan keenya fuuldura keenyatti argamu maqaa isaaniitiin wal barree salaamataan hin jedhu. Keessummaa keenya maqaan keessaniin salaamataa daawwattoota keenyaan nu jedhani. Alhamdulillah assalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa wala amma ba'd. Kabajamtoota fi jaalatamtoota gaachana islaamaa. Alhamdulillah egaa adda keessummaa ta'ee affeerameeti kan fuuldura keessatti jiru. Egaan adda tokko lama jennee kan wal barruuta maqaa korraa jalqabnetti fakkaata. Maqaan keessanii. Egaan maqaan kiyyasi akkuma yeroo tokko tokko chaanaalii irratti daawwattoonni keenya ni beekan Haydar Nashaanaan jedhan. Haydar Nashaa. Salaamataa jedhan. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daawwattoota keenya egaa akkuma isin argaa jirtanu Haydar Nashaa kanaan duras kan isin sagantaa keenya qophii chaanaal gaachana islaamaa irratti argaa jirtanidha. Haydar Nashaa eessatti dhalate? Egaan namni kamiyyuu bakka itti dhalate qaba, bakka itti irraa ka'e qaba. Anis biyya ishqii, biyya mirkaanaa, biyya jaalalaaf kabajaa godina Jimmaa aanaa Sigmoo ganda Oonjaa Yembaa jedhamtutti dhaladhe jechuudha. Ganda Oonjaa Yembaa Sigmootti kan inni dhalate. Mana barumsaa jalqabaa eessatti baratte? Mana barumsaa jalqabaa sadarkaa tokkoffaa achuma ganduma Oonjaatti kutaa tokko baradhe. Kanarraan gara mana magaalaa Sigmootti waan galleef kutaa lama hanga kutaa 10tti achuma magaalaa Sigmootti baradhe jechuudha. Egaa barataan Haydar Nashaa firiippii immoo eessatti barachuuf karoorfateerra? Kutaa meeqa baratta dura? Amma egaa deemee tokko tokko ta'eera jechuun kutaa 11 jechuudha. Achi ga'een jira alhamdulillah. Kana booda firiippis immoo cimatti waan itti fuunatti fakkaata. Magaaluma Sigmoottiin firiippiitti fufe jedheera. Magaalaa Gaattiraa gara magaalaa keenyaadha. Obbo Haydariin maaltu fidedha? Maaltu isin fide gara magaalaa Gaattiraa? Eeyyeen gaafa jalqabaa namni kamiyyuu magaalaa tokkorraa magaalaa imaluudhaaf makiinaa fayyadama. Anas kan na fide makiinaadha. Haa ta'u gara gaaffii kee dhugaatii yeroo deebi'u immoo sababa ilmii yookaan qiraatiif kan dhufe jechuudha gara magaalaa Gaattiraatti. Sababa isaatiif inni qiraatiidha jettee nas jira. Hayyee gaaffii keenya waltaawaatti dabarra. Gaaffii keenya kanaan gaaffii tokkoon isa gaafadhaa. Sakeentii 3 keessatti naa deebisuudha kan isarraa eegamu. Sakeentii 3 kana keessatti gaaffii herreegaa yoo naa deebise dhumarra kan shallamnu ta'a. Gaaffiin kiyya sakeentii 3 keessatti gaaffii kana naa deebiste. 8 ta'u 8 meeqa? Tokko 16. Allahu akbar. Gaaffii keenya nuu deebiseeti kan inni jedhu. Gaaffiin itti aanu immoo humni girgiddaa keessa dabarsee ol seensisu humna akkamiitidha? Humna barriiti balbala. Humna ulaa ta'eedha. Allahu akbar. Kanas nuu deebiseeti kan inni jiru. Gaaffiin keenya kan inni itti aanu immoo ilmiidhaaf maaltu isa kakaase? Obboleewwan keenya islaamaatiin immoo maal dhaamasa jechuudha? Eeyyeen ilmiin ينبغي على كل مسلم ومسلمة برمسي أكما دالمي نوجي علمي شريعة شود لما مسلمة كاميرا تيجي علمي شريعة برباجسات إسا ولا أنا دايت شود برمسي سرر كا إسلام ما كتت سبب كناتي في أنيس كانوا سبب قول شود أني الحمد لله إرجيم برمسي كتات كوجل كبي قرآن ولمان جتشا أما سرر كاجرو كانت اللي تكا علمي برمسي دم كوني سبب كناتي فني شود غير علمي غير مقالة قاتراتي كانت في شود. Egaa ilmiidhaaf kan inni magaalaa tokkorraa ka'ee gara magaalaa tokkootti dhufu. Nuti nama meeqatu zabana ammaa kana keessa dargaggummaadhaan shabaabummaadhaan magaalaa tokkorraa magaalaa wayiiturraa ka'anii gara magaalaa biraa ilmiif deemaa jira. Barumsa idileefoo daangaa meeqa ce'aa jira? Kun qormaata kiyyaaf keessan ta'uu qaba. Gaaffii keenya itti aanuun dargaggoota shabaabota ilmiitiif maal dhaamta? Eeyyeen dargaggoota ilmii keessa jiranuu fi dhaamsi kiyya an jalqaba dhaamuu fi barbaadu jabaadhaa akkuma rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa quraana isaa keessatti dubbate fatawakkal innaka ala alhaqqi almubiin rabbii kee irratti hirkadhu yaa nabi muhammad innaka ala alhaqqi almubiin ati karaa haqarra jirtaa karaa ifa galaarra jirtaa jabaadhu akkuma jedheen dargaggoota ilmiitiinis wanta jechuu barbaadu
qur'aanuma kana jechuudha isin karaa haqaa qabattanii jirtu karaa bareedaa qabattanii jirtu karaa akhiraa fi addunyaatti nama fayyadu achi nama baasu qabattanii jirtu jabaadhaa nuufis du'aa'ii godhaa ofii keessaniifis du'aa'iin amma namaaf jabaadhaa jechuun hin barbaada. Hayyeegaa dhaamsisaa kana fakkaata ture. Gaaffii tokko gaafanneeni gara dhumaatti kan isin dabarsinu ta'a. Gaaffiin tokko kan namni hundinuu sodaatu gaaffii tokko ta'a. Gaaffiin sun gaaffii umrii. Irra hedduun namaadha umrii isaa himuu hin jaallatu. Garuu immoo dargaggeessa kana wal barree otoo umrii isaatii waliin barin hin dabarru umriin kee meeqa kiiloo meeqa taatala hin furdatte. Maashaallah magaalaa gaarii argitu bira akkasuma furdadde jedha. Warri magaalaa sigma immoo dhiifama sin gaafadhaa jechuudha. Maaliif jalqaba sigma keessaa waan hin ka'eef eeyyan gama gaaffii gaditti deebi'uudhaaf umriin kiyya bara 1996 guyyaa 30 guyyaa kamisaati jechuudha kanan daladhe. 1996 jechuun hadha waggaa 18 gaheetiin jira jechuudha alhamdulillah. Kanaafuu jennaani qophiin keenya kana fakkaata ture waan nu daawwattaniif galatoomaa isin jennaa qophii biroo argachuudhaaf immoo chaanaala keenya gaachana islaamaa subscribe like share gochuun nu hordofaa. Egaan daawwattoota keenya qophiin keessummaa guyyaa Jumaa keenyaa kana fakkaata ture. Qophii keenya Ustaaz Haydar Nashaa waliin taasisneen akka itti gammadaniif akka itti bohaartan abdii guddaa qabna. Qophii kana isinii dhiyeessuun kan isinii waliin ture an obboleessa keessan Imraan Jihaadii ogummaa kaameraatiin obboleessuma kiyya obboleessa keessan Usmaan Jihaadii ogeessota istuudiyoo mara waliin taanee qophii kana akkanatti miidhagsinee bareechinee isin waliin isin qaqqabsiisneeti kan nu jirru. Qophiilee hafaniif qophiilee biroo kan gaachana islaamummaa argachuuf chaanal keenya subscribe like share gochuun nu hordofaa amma qophii itti aanu wal agarrutti assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.